Tolee, akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota Oromiyaa Education Tuubii guyyaa har'aa kan nuti wajjin ilaallu Grade 12 Mathematicsii Unit 4 Introduction to Linear Programming kan jedhu Part 2 kan wajjin ilaallu ta'a jechuudha. Kanaan dura Part 1 wajjin ilaallee turre. Guyyaa har'aa kan immoo Part 2 wajjin ilaalla. Chaanaalii keenyaaf haaraa taataniinna Subscribe gochuutiin maatii chaanaalii keenyaa ta'a. Barnoota akkasii asirraa argadhaa isiniin jenna. Kallattiimaan gara barnoota keenyaa irraatti kan dabarru ta'a. Guyyaa har'aa kan nuti wajjin ilaallu Linear Inequality into Variable and their Graphical Solution kan jedhu wajjin ilaalla jechuudha. Kanaan dura kan nuti wajjin ilaallee turre Linear Inequality into Variable kan jedhu wajjin ilaallee turre. Har'a immoo Linear Inequality kana akkamittiin solve goona graphically kan jedhu wajjin ilaalla jechuudha. Inequality akkuma paartii darbe keessatti wajjin ilaalle inequality jechuun mallattoo yookiin left side fi right side isaa kan wal qixxee hin taane jennee turre jechuudha. Kanaaf asii linear inequality to variable kan jettu kun jirti. Linear kan nuti jennu sababiin isaa maaliifi poweriin variable irra jiru yookiin degreein variable irra jiru yoo tokko ta'ee maal jennee waamna? Linear jennee waamna. Inequality kan nuti jennu yoo mallattoo less than greater than less than or equal to greater than or equal to gidduutii qabaate inequality jennee waamna. To variable kan nuti jennu jijjiiramoonni lama jijjiiramaa gaafa jennu gatiin x fi fakkeenyaaf jijjiiramaa keenya y dhaaf x dha jennee gatiin x fi gatii y yoo jijjiiraman lakkoofsa barbaade ta'uu yenna danda'anii to variable jenna yookiin variable jennee waamna. Amma gaastii ynis lakkoofsa biraadha xnis lakkoofsa biraadha. Lakkoofsa barbaadetu bakka isaanii bu'uu danda'a. Kanaaf to variable jennee waamna. Amma wanti kun gaafa walitti dhufu fakkeenyaaf kana dura maal jennee turre y is equals to mx plus b jennee turre. Kuni maalidha? Linear equation ture. Linear equation into variable ture. Amma yerootti warri kun gidduu galanii maal ta'a kuni y less than mx plus b ta'uu danda'a. Y greater than mx plus b ta'uu danda'a. Y less than or equal to mx plus b ta'uu danda'a. Akkasumas y greater than or equal to mx plus b ta'uu danda'a. Amma mallattoo gidduu isaanii jiru inequality dha. Kanaaf linear inequality into variable jennee waamna jechuudha. Variable lamman keenya warra kamii? Warreen kanadha. Y dhaa fi x dha. M'in slope dha. B'n immoo y intersection dha jechuudha. Y intercept jennee waamuu dandeenya. Kanaani linear inequality into variable jennee kan nuti waamnudha. Graphical solution warreen kana akkamitti akka barbaadnu wajjin ilaalla jechuudha paartii itti aanu keessatti. Isa dura garuu kitaaba keessan irra kan jiru half plane kan jedhu maal jechuudha. Plane gaafa jennu kun guutummaan isaa maal agarsiisa? Maalidha? Full plane yoo saayidii lama qabaate. Garuu saayidii tokkicha kana duwwaa inni qabaate kanaas duwwaa inni qabaate half plane jennee kan nuti waamnudha jechuudha. Kitaaba keessan irra jira. Itti fufnee kan nuti wajjin ilaallu step to draw the graph of inequality. Inequality tokkoof akkamittiin tu graafii isaa draw gochuu dandeenya kan jedhutu wajjin ilaalla jechuudha. Example maa wajjin ilaallu. Example jalqabaa yookiin steppiin jalqabaa kan nuti irraa kaanu change the inequality to equal sign dha. Inequality jiru gara equal sign tti jijjiirudha. Kana gaafa jennu fakkeenyaaf fakkeenya kana keessatti mallattoo less than greater than less than greater than or equal to less than or equal to jiranii gara maalitti deebisuudha? Gara equal to tti deebisuudha jechuudha. Steppiin jalqabaa. Kanaaf y is equals to 5x plus 7 kan jettu kana taate jechuudha. Steppii lammaffaan immoo find x intercept and y intercept dha. X intercept fi y intercept barbaadu. Kun immoo steppii lammaffaadha jechuudha. X intercept gaafa barbaadnu gatii y keenya is equals to 0 goona. Y intercept gaafa barbaadnu immoo gatii x keenya is equals to 0 goonee barbaadna jechuudha. Kanaaf as keessaa gaafa y intercept barbaaddanii gatii x kana maal gootu? 0 gootu. Iddoo kana gaafa 0 bakka bu'u gatii y keenya 7 arganna. Kana jechuun 0,7 dha jechuudha. Asii immoo x intercept gaafa barbaaddanii gatii y maal gootu? 0 gootu. Kanarraa ka'uudhaanii 0 is equals to 5x plus 7 dha. Gama lamaan irraa 7 yoo hir'isne minus 7 is equals to 5x argatu. Asirraa x keenya maal ta'a? X is equals to minus 5 over 7 ta'a jechuudha. Gatii x keenyaati.
Kanaaf x interceptiin keenya minus 5 dhiifama minus 7 over 5 dha. Isin kun 7 dha, isin kun immoo 5 dha. Comma 0. Haala kanaan jechuudha kan nuti x interceptii fi y interceptii barbaadu. Itti fufnee isteepii sadaffaan immoo maalidha? Plot the line. Laayinii maal gochuudha? Laayinii kaasuu. Laayinii kaasuu kanarratti wantoota gurguddoo nuti beekuu qabnu warreen kanadha. Laayinii kaasuudhaaf lees zaanii yookiin gireetar zaaniidhaaf birooken laayinii fayyadamna. Birooken laayinii fayyadamna. Birooken laayiniin kun immoo maal nutti agarsiisa? Tuqaanii birooken laayinii kanarra jiru solution seetii keenya keessatti inaammatamu kan jiru nutti agarsiisa. Kanas akkuma intervaaliidhaan yeroo darbe haasaa turre akkamittidha kan inni bakka bu'u? Intervaaliitiin gaafa keenyu open intervaaliitiin bakka bu'a jechuudha. Yookiin immoo yoo lees zaan ol kwaaltuudhaa fi gireetar zaan ol kwaaltuudhaaf kaasaa jirra inni ta'e maal fayyadamna? Solid laayinii fayyadamna. Solid laayinii fayyadamuun keenya kun immoo maal nutti agarsiisa? Poointiin laayinii kanarra jiru solution seetii keenya keessatti akka inni argamu nutti agarsiisa. Kanas maal fayyadamna gaafa intervaalii barreessinu? Closed intervaalii fayyadamniiti jechuudha kan nutti agarsiisu. Isteeppii afuraffaanii maalidha? Shade the inequality region. Inequality regionii maal gochuudha? Shadii gochuudha. Inequality regionii shadii gochuudha. Inequality regionii lees zaanii yookiin lees zaan ol kwaaltuudhaaf gara kamiidha kan nuti shadii goonu? Below the side dha jechuudha. Side gara gadiiti jechuudha kan nuti shadii goonu. Kanaa gadi jechuudha. Lees zaanii sababa jedhuuf asii gadi jechuudha kan nuti dibnuuf. Greater than or greater than kwaaltuudhaaf immoo upward isaati jechuudha. Upper side isaati jechuudha kan nuti shadii goonu. Warreen kana qabannee gara example keenya kanaatti dhufna. Maal jedha kuni? Example keenya y less than 5x plus 7 jedha. Less than sababii ta'ee fi example kanaaf kan nuti fayyadamnu maalidha? Broken line dha. Akkasumas kan nuti shadii goonu immoo lower side isaati jechuudha. Lower side isaa shadii goonaa jechuudha. Kanaaf gara solution isaatti gaafa dabarru haala kanaan kuni x axis kun y axis jenne ta'e x interceptiin keenya maalidha? -7 asii -1 jenne ta'e iddoon kun -2 jenne ta'e gidduutti kanatti argamti jechuudha. Akkasumas kuni pointiin kuni -7 over 5 dha. Kana jechuun 1.4 something dha. Inni kan biraan 0.7 dha. 7 iddoo kana jenne ta'e 7 dha jenne ta'e kuni kan nuti ittiin wal qabsiisnu maal jenne? Broken line dhaan wal qabsiisna jenne. Haala kanaan jechuudha. Broken line dha kun. Kana booddee kan nuti shadii goonu immoo lower side isaati. Lower side haala kanaan shadii goona jechuudha. Kuni solution seetii keenya kan nutti agarsiisudha. Amma gaastii laayinii kana maaliin bakka buusna? Y is equals to 5x plus 7 dhaan bakka buufna. Regionii kana immoo y less than 5x plus 7 dhaan bakka buusna jechuudha. Yoo kana keessattuu dibameera ta'eeti utuu kanarra ta'eeti upper side dha ta'eeti maaliin bakka buusna? Y greater than 5x plus 7 dha. Equal to isa kanadha. Greater than kanaa ol ta'a, less than immoo kanaa gadi ta'a jechuudha. Haala kanaan kan isin hojjettanii example 2 ofii keessanii hojjettu salphaa waan ta'eef garuu steepii ta'e deemee isinitti agarsiisu. Steepii tokkoffaan akkuma haasofne change the inequality to equal sign. Inequality gara maalitti deebisuudha? Gara equal sign itti deebisuudha. Kanas y is equals to 2x plus 3 goona. X interceptii fi y interceptii barbaadu. X interceptii gaafa barbaadnu maal goonanne gatii y 0 goona jenna. Kanas gaafa sirraa barbaadanii 2x plus 3 is equals to 0. Asirraa 2x is equal to -3 over 2 over 2. Tuuntuudhaan baddii x is equals to -3 over 2. Kana booddee -3 over 2, 0. Inni kan biraanii y interceptii. Y interceptii argachuuf immoo iddoo kanatu 0 bakka bu'u. Kanas meeqa arganna? 3. Kanaaf 0,3. Inni taanu plot the line. Laayinii plootii gochuu. Plootii gochuudhaaf immoo kan nuti ilaallu mallattoo isaan of gidduutii qaban. Mallattoon keenya y greater than or equal to 2x plus 3. Asii kan gidduu jiru greater than or equal to. Greater than or equal to dhaaf immoo maal fayyadamne? Solid line fayyadamne jenna. Itti fufnee
afuraffaa irra geenyeerra. Steepii afuraffaan shed the inequality regionidha. Inequality regionii gaafa shedii goonu kana irratti hundoofna. Kan nuti kaasaafii jirru greater than or equal to kanaaf upper side isaati jechuudha kan nuti shedii goonu. Akkasitiin erga keewwannee booddee dhufnee asirratti laayinii irratti agarsiisna jechuudha. Haala kanaan kun x axisiidha, kun y axisiidha. Kana booddee x interceptiin keenya -3/2 dha. Akkasumas y interceptiin keenya immoo 0,3 dha. Kana jechuun kan nuti itti wal qabsiisnu solid laayiniidha. Haala kanaan jechuudha. Haala kanaan wal qabsiisna. Solid laayinii kanaan erga wal qabsiisnee booddee kan nuti shedii goonu immoo upper side isaati jennee kunoo upper side isaa haala kanaan shedii goonaa jechuudha. Haala kanaan shedii goona. Kana booddee laayinii isa kanaa maal jennee bakka buufna? Y is equals to 2x plus 3. Regionii kanaan immoo maal jennee bakka buufna? Y greater than or equal to 2x plus 3 jennee haala kanaan bakka buufna jechuudha. Kuni solution isaa ta'a. Itti fufnee maal jedha? Example kun immoo write and the graph inequality the order pair whose y coordinate is at least 5 kan jedhu. Kuni at least 5 kan jedhu, y coordinate is at least 5 kan jedhu kuni y n greater than or equal to 5 ta'uu isaa nutti agarsiisa jechuudha. Erga kana jennee booddee gara maalitti deemna? Step 1 keenyatti deemna jechuudha. Step 1 keenya immoo y is equals to 5 gochuudha. Ittaansee x interceptiif y interceptii barbaadu. X interceptiif y interceptii gaafa barbaadnu kan isa kana hin qabu jechuu dandeenya. Akkasitiin darbuu dandeenya. Itti fufnee steepii sadaffaan plot the line dha. Plootii gaafa goonu kan nuti kaasaafii jirru greater than or equal to dha. Kanaaf kan nuti fayyadamnu solid line dha. Itti fufnee maal shed the regionii shedii goonu. Kan nuti shedii goonuu fi greater than or equal to sababii ta'ee fi upper side isaati jechuudha. Haala kanaan upper side isaa shedii goona jechuudha. Kanaafi paartii kana erga akkasitiin keewwannee booddee gara giraafiitti darbuudha jechuudha. Giraafii isaa gaafa shedii goonu haala kanaan shedii gaafa goonu yookiin draw gaafa goonu y is equal to 5. Iddoon kun 5 dha inni ta'e haala kanaan jira jechuudha. Amma gaa x asirraan gara negative infinitytti amma barbaadetti deemuu danda'a. Akkasumas gara kanaan gara positive infinitytti amma barbaade deemuu danda'a. Garuu gatii y keenyaa maalidha? Yeroo hundumaa dhaabbataadha jechuudha. Y is equal to 5 gaafa jennu. Kanaaf kan nuti fayyadamne solid line dha. Kan nuti shedii goonu immoo upper side isaati. Upper side kana shedii goona jechuudha. Upper side kana shedii goona jechuudha. Kanaaf gaafa barreessinu y greater than or equal to 5 jenna. Laayinii kanaaf immoo y is equals to 5 jennee barreessina jechuudha. Haala kanaan solution set isaa karaa salphaa barbaaduu dandeenya jechuudha. Itti fufnee kan nuti wajjin ilaallu exercise 4.3 maal jedha? Graph the solution set for the following inequality jechaara. Inequality armaan gadiitii fi maal barbaadi? Graph solution isaa barbaadi jechaara. Kan isin hojjetu gaaffii irra jirudha. Isa kaan ofii keessanii hojjetu d maal jedha? 5x plus 2y greater than 6 dha. Kana gaafa jijjiirru yeroo hundumaa gara maalitti deebisuu qabna? Y keenya kuni qobaatti afuu qabdi jechuudha. Gaafa kana qobaatti hambisnu 2y greater than 6 minus 5x. 5x kana gara kanatti dabarse jechuudha. Kun asii positiiviidhaan jira. Gaafa achi darbu negatiivii ta'e achi darba jechuudha. Yookiin immoo steepii kanaan dura hojjechaa turreen hojjechuu dandeessu. Kana booddee gama lammasaa over 2 y greater than 3 minus 5x ta'a jechuudha. Kana erga arganne booddee steepii keenya jalqaba fayyadamuudha. Y is equals to 3 minus 5x. Itti fufnee steepii lammaffaa irratti x interceptiif y interceptii barbaadu. Y interceptii gaafa barbaadnu maal goona? Iddoo x hin jiru 0 bakka buusuudha. Kunis 0,3 arganna. Itti fufnee x interceptii barbaaduudha. X interceptii gaafa barbaadnu iddoo y keenyaa meeqa bakka buusuudha? 0 bakka buusuudha. Kanas meeqa arganna? 3/5,0 arganna. Itti fufnee plot the line dha.
laayinii pilootii gochuudha. Laayinii pilootii gochuudhaaf immoo maal konsiidarii goona jennee laayinii tokko pilootii gochuudhaaf mallattoo isaan gidduu jiru konsiidarii goona jenne. Kanaaf kan gidduu isaanii jiru gireetar zaaniidha. Gireetar zaaniidha sababii ta'eef birooken laayinii fayyadama. Isteeppiin dhumaa isteeppii afuraffaa maalidha? Gara kamiidha kan nuti sheedii goonu? Apperiidha moo looyeriidha jennee konsiidarii gochuudha jechuudha. Kan nuti fayyadamaa jiru gireetar zaanii sababii ta'eef apperiidha jechuudha. Apperii isaa haala kanaan sheedii goona. Warreen kana gara maalitti deebisuudha? Gara giraafiitti deebisuudha jechuudha. Erga akkasitiin keewwannee booddee isteeppiin jalqabaa yookiin wanti nuti jalqaba goonu x interceptiif y interceptii keenya gara equationii yookiin gara giraafii kanaa irratti barreessuudha. Y interceptiin keenya 0,3 x interceptiin keenya immoo 3/5. Kana booddee kana immoo maaliin wal qabsiisna? Birooken laayinii. Haala kanaan birooken laayiniidhaan wal qabsiisna. Erga birooken laayiniidhaan wal qabsiisne gara kamii sheedii kan goonu apper saayidii isaati. Haala kanaan jechuudha. Apper saayidii isaa haala kanaan sheedii goone deebii keenya argachuu dandeenya. Isa kanaaf akkamittiin barreessina? Akkuma silasnii kaasee y greater than 3 minus 5x. Laayinii kanaaf immoo y is equals to 3 minus 5x. Iseen kuni laayinii kanaaf kan iseen dhaabattu, inni kun immoo kan inni dhaabatuu fi paartii kanaaf jechuudha. Paartii sheedii ta'e kanaaf. Utuu looyer saayidii ta'e immoo mallattoo gireetar zaanii kanatu gara maalitti deebi'a? Gara leezaanitti deebi'a. Barreessaa tunuun jedhee y leezaan 3 minus 5x jennee barreessina jechuudha. Kuni kan looyer saayidiiti jechuudha. Kun immoo laayinicha mataa isaatii, kun immoo apperii laayinichaati jechuudha. Haala kanaan barreessuu dandeenya jechuudha. Isa kaan ofii keessanii hojjetu itti fufnee example yookiin gaaffii lammaffaa wajjin ilaallu. Gaaffii lammaffaa maal jedha? Is 2,5 is a solution of the inequality y plus 5x greater than 1 is nature. Kana jechuun 2,5 nu kenne 2,5 kuni solution seetii kan y plus 5x greater than or equal to 1 ti jedhee nu gaafate. Kana jechuun kuni gatii x bakka bu'a, kun immoo gatii y bakka bu'a. Kana booddee solution isaa ta'uu mirkaneessuudhaaf maal goona? Iddoo y fi iddoo x bakka buusna jechuudha. Kanaaf kana gaafa iddoo x bakka buufnu 5 plus 5 times 2 greater than or equal to 1 ta'uu qaba. Kun meeqa ta'a? 15 greater than 1 dha jechuudha. Kana booddee kuni sirriidha waan ta'eef yes jennee deebisuu dandeenya. Itti fufee gaaffii sadaffaan determine whether or not 2,1/2 is a solution to 5x minus 2y less than 10 jechaa jira. Kan inni nu kenne 2,1/2 dha. Kana nu kenne solution isaa kan nuti barbaannuuf yookiin equationii keenya jechuudha 5x minus 2y less than 10 dha jechuudha. Kanas akkuma amma maal goona? Bakka buusna jechuudha. Kun gatii x ti, kun immoo gatii y ti. Bakka buufnu 5 times 2 minus 2 times 1/2 less than 10. Kana booddee kun meeqa ta'a? 10 minus 1 less than 10. Kana booddee 9 less than 10. Kana booddee kun dhugaadha jechuudha. Yes. Solution seetii isaanii jechuudha. Itti fufee gaaffii afuraffaa irratti write inequality that describe this one irratti maal gaafate? Inequality barreessii fi nuun jedhe irratti the upper half plane above the x axis. Kana gaafa jennu giraafii haala kanaan kaasna jennee giraafiidha jennee kuni x axis kun immoo y axis dha. Maal nuun jedhe? Above x axis nuun jedhe. X axis wal kan jiru kana jechuudha. Above x axis gaafa jedhu kana jechuudha. Kuni above x axis dha. Kanaafi inequality barreesse. Inequality kanaaf gaafa barreessinu x keenya yeroo hundumaa apperidha. Akkasuma y keenya immoo apperii jira jechuudha. Y keenya yeroo hundumaa keessatti positiividha. Garuu x keenya asiin paartiin kana asii 0dhaas negatiivii, kanaas immoo maalidha? Positiivii. Kanaaf jijjiiramuu danda'a jechuudha gatiin x keenya. Kanaaf kan nuti barreessinu y greater than 0 jennee barreessina. Itti fufnee b irratti immoo below the x axis hin jedhee below the x axis jechuun immoo kanaa gadi jechuudha. Kanaa gadi. Akkuma ammas ni kaasee gatiin x keenya gaafa akkas deemu gara negatiivii infiniitiitti deema.
sila -1 ture inni ta'e -2 -3 -4 jedhee akkasirra dabalaa deema jechuudha. Inni kun immoo gara positive infinitiitti deema. 1 ture inni ta'e 3 4 5 jedhee akkasiin dabalaa deema. Asirraa ka'uutiin gatiin x keenyaa jijjiiramaa deema. Kan nuti barreessinuuf y fi y less than 0. Yeroo kamittiyyuu gatiin y keenyaa kanaa gadi kan jiru negatiiviidha. Yeroo kamittiyyuu jechuudha. Kanaa ol kan jiru immoo yeroo hundumaayyuu positiiviidha jechuudha. Kanaaf y less than 0 jennee barreessina. Itti fufee c fi d irratti immoo maal jedha? C dhaaf d irratti immoo maal jedha? They have been left of the y axis jechaadha. Y axis dhaafi kana jechuun left of the y axis jechuun gara kanatti jechuudha. Asirraa akkuma argaatan konstaantii kan taate isee kanadha. Negative x axis. Yeroo hundumaa gatiin x keenya negatiiviidha jechuudha paartii kana keessatti. Kanaafi gatiin y keenya asirraan gara positive infinitiitti deema. Asiin immoo gara negative infinitiitti deema jechuudha. Kanarraa ka'uutiin kan immoo maaliif barreessina? X dhaaf barreessina. X less than 0 jenna. Gara kanatti immoo gaaffii sadii irra jiruudhaa fi yeroo hundumaa gatiin x keenya positiivii keessaa x greater than 0 jennee barreessuu dandeenya jechuudha. Itti fufnee kan nuti wajjin ilaallu system of linear inequality into variable and graphical solution kan jedhu wajjin ilaalla. Asitti kan dabalame kan nuti ammammaatti wajjin ilaallee linear inequality into variable wajjin ilaalaa turre. Itti fufnee immoo systemii kan jedhu wajjin ilaalla jechuudha. System kan jettu kuni akkuma nuti beeknu systemii gaafa jennu wantoota lamaa fi isaa ol gaafa walitti dhufanii wanta tokko hojjetanii yookiin hojii tokko hojjetanii systemii jennee waamna. Kanarraa ka'uutiin linear inequality maal akka inni ta'e wajjin ilaallee ture. Linear inequality y less than mx plus b dhaan kan ifamuudha jenna. Yookiin immoo y greater than mx plus b dhaan kan ifamuudha jenna. Warreen kun lamman al tokkicha yoo walitti dhufanii solvii ta'anii yeroo tokkicha jechuudha. Maal jenna? System of linear inequality into variable jennee waamna jechuudha. Maal jedha kun? A system of linear inequality is a collection of two or more linear inequality to be solved simultaneously. Yeroo tokkicha kan solve jechuudha. Itti fufnee a graphical solution of a system of linear inequality is the graph of all ordered pair x, y that satisfy all the inequalities. Graphical solution kan system of linear inequality jechuun order pair x, y tiin kan kaa'amu ta'ee kun immoo kan maal satisfy godhudha? Inequality jiru kan satisfy godhudha. Such graph is called solution region. Graafii akkasiitiin solution region yookiin feasible region jennee waamuu dandeenya jechuudha. Itti fufnee example erga akkasiitiin qabannee booda jechuudha. Example kitaaba yookiin exercise keessan irra jiru tokko wajjin ilaallu maal jedha? y less than or equal to 2x plus 2y greater than or equal to minus 2x plus 6 kan jedhu jira. Kanaaftuu maal kaafna? Solution isaa al tokko jennaan barbaanna ta'e kanaafi solution isaa al tokkichaan barbaanna inni ta'e system of linear inequality into variable jennee waamna jennee walii galleerra jechuudha kanarratti. Amma egaa kanaaftuu graphical solution isaa barbaanne feasible region maal akkasiin taate isinitti agarsiisa jechuudha. Y less than or equal to 2x plus 2 y greater than or equal to 2x minus 2x plus 6 kan jettu kanadha. Kanaaf steepiin jalqabaa keenya maal gochuudha? Equality jirudha. Y is equals to 2x plus 2 y is equals to minus 2x plus 6. Isa kanaaf x interceptiif y interceptii steepii lammaffaa irratti kun steepii 1 jennee steepii 2 dha jennee kun immoo x interceptiin y interceptiin isa kanaan maal ta'a? Interceptiin maal ta'a? 0,2 x interceptiin isa kanaaf maal ta'a? X interceptiin keenya minus 1,0. Akkasuma isa kanaaf immoo steepii lammaffaan barbaanna inni ta'e y interceptiin keenya maal ta'a kan isa kana 0,6. Itti fufee x interceptiin isaa immoo 3,0 nu ta'a jechuudha. Erga akkasiin arganne booddee steepiin inni itti aanu maal gochuudha? Pilootiidha. Lamman isaanii kan isa jalqabaa kan isa kanaa maaliin bakka buusnu? Less than or equal to dha sababii ta'ee fi solid line
kan isa kanaas greater than or equal to waan ta'eef solid line fayyadamna. Kan nuti shadii goonu immoo shadii gaafa goonu immoo kan nuti fayyadamnuu fi kani less than or equal to dhaaf gara kamiin dibna lower side isaa dibnaa fi kani greater than or equal to dhaaf immoo upper side isaati jechuudha kan nuti dibnuuf. Erga akkasitiin keewwanne booddee maal goona gara solushiniitti galla jechuudha. Giraafikaalii keenya dhufne kun x kun y n ta'e kana booddee isa jalqabaatiif solve goon y interceptiin keenya 0,2 kana jechuun iddoon kun 2n ta'e inni kun immoo -1,0 iddoo kana itti wal qabsiisnu solid line kan nuti shadii goonu lower side kunoo haala kanaan lower side shadii goonu kunoo kan isa kanaati jechuudha inni kun itti fufnee kan isa kanaa immoo gaafa shadii goonuu fi akkamittidha y interceptiin keenya 0,6 dha 6 keenya iddoo kana ennate iddoon kun 6 ennate akkasuma x interceptiin keenya immoo 3,0 iddoo kana ennate kana booddee haala kana yoo giraaficha kaasne solid line fayyadamna jechuudha lamaan isaatiif iyyuu kan nuti shadii goonu upper side upper jechuun gara kana jechuudha paartii kana jechuudha. Kana booddee bakka isaan itti intersectii wal godhanii paartiin kuni akkasuma paartiin kana achi solution seetii keenya jechuudha. Feasible region kan nuti jennu isitti kan bakka isaan itti intersectii wal godhanii feasible region jennee kan nuti waamnu paartiin kanadha jechuudha. Haala kanaan hojjetu jechuudha. Itti fufnee example kana wajjin ilaallu kitaaba keessan irra jira. Find the graphical solution to the system of linear inequality jechaadha. Y greater than or equal to -x plus 3 y less than or equal to 2x ni jedhu. Isa kanas akkuma ammaatti kan nuti solve goonudha jechuudha. Maal ta'a? Y greater than or equal to -x plus 3 akkasuma y less than or equal to 2x ni jedhu. Steepiin jalqabaa maalidha? Maal gochuudha? Equal sign is equals to -x plus 3 y is equals to 2x. Then step lammaffaa maalidha? X interceptii fi y interceptii barbaadudha. X interceptii isa kanaaf gaafa barbaadnu maal ta'a? 3,0 ta'a. Akkasuma y interceptii gaafa barbaadnu immoo maal ta'a? Iddoo kana 0 bakka buusu 0,3 ta'a jechuudha. Isa lammaffaatiif isa kanaaf jechuudha. Gaafa barbaadnu immoo akkam goona? X interceptii isaa maal ta'a? 0,0 kana jechuun iddoo y gaafa 0 bakka buusnu jechuudha. Y interceptiin isaas immoo maal ta'a? 0,0 kan arganne. Itti fufnee laayinii kamiin fayyadamna kan jirudha. Isa jalqabaatiif inni jalqabaa greater than or equal to dha kan nuti fayyadamnu solid line dha. Inni lammaffaa less than or equal to dha kan nuti fayyadamnu solid line dha. Steepii afuraffaan immoo maal gochuudha? Gara kamiin dibna? Shaded regioniin keenya paartii kamiin ta'a kan jedhudha. Isa greater thanitiif upper side isaa dibna. Isa less than or equal to jedhuuf immoo inni kun greater than or equal to tiif inni kun immoo less than or equal to tiif lower side isaa haala kanaan dibna jechuudha. Kana booddee kan hunduma isaa gara giraafiitti dabarsu steepiin ta'a. Haala kanaan erga kaasne booddee kun x axisii keenya kun immoo y axisii keenya jechuudha. Kanarraa ka'uutiin interceptii keenya barreeffanna. Interceptiin keenya ni jalqabaa x interceptiin keenya 3,0 iddoo kana kun 3 dha. Akkasuma inni itti aanu 0,3 iddoon kunis 3 dha jechuudha. Kana booddee laayiniin itti fayyadamnu solid line dha. Haala kanaan solid line fayyadamna jechuudha. Kun solid line keenya. Itti fufnee kan nuti shadii goonu paartii kanaaf upper side isaati jechuudha. Upper side isaa haala kanaan jechuudha. Upper side isaa haala kanaan shadii goonaaf. Kan itti aanu kan isa kanaati 0,0 kanaaf center line keessa darba jechuudha. Kun immoo center line keessa haala kanaan darba. Kana booddee kan nuti shadii goonuuf lower side isaati. Kunoo paartii kana keessa jechuudha. Kanaafi solution setting keenya paartii kamiin ta'a? Solution setting keenya paartii kana ta'a jechuudha.
paartii isaan walitti qaban kan ta'an jechuudha. Paartii kana haala kanaan barreessina. Amma egaa laayiniin kunii fi laayiniin kunii keessatti argamu solution seetii keenya keessatti. Sababiin isaa akkuma sila kaafnee turre kunii mallattoo wal qixaa of jalaa qaba yookiin greater than or equal to less than or equal to sababii jedhuu fi maal jennee closed intervalidhaan barreessina jenna. Closed intervalidhaan barreessina gaafa jennu solutionichi waan keessatti argamuu fi closed intervalidhaan barreessina akkuma paartii darbe keessatti wajjin haasofne jechuudha. Kanaaf example kun akkasiin hojjetama. Example kana immoo isinii sirreessitanii ofii keessanitti xumurtu jechuudha. Maal jedha kuni 5x minus y greater than minus 7. Inni taan immoo 2x plus y greater than or equal to 40. Asirraa kana gaafa lammansaa sirreessinu maal ta'a kuni isa kanarraa y qobaatti hambisuudha karoorri keenya iyyuu. Kana booddee karoora keenya kana mirkaneessuudhaaf maal goona gama lammansaarraa 5x hir'isuudha jechuudha. Kana booddee minus y greater than minus 7 minus 5x ta'a jechuudha. Kana booddee minusidha kuni minus 7 ta'eef gama lammansaa maaliin baay'isuudha minus. Kun immoo maalitti jijjiirama y less than 7 plus 5x. Akkuma paartii tokkoffaa keessatti dubbannee turre yoo lakkoofsi tokko lakkoofsa negatiiviidhaan baay'atee inequality saayinii of gidduudhaa qabate inequality saayinii suni oppositii isa turee ta'a jennee turre jechuudha. Isa kana immoo gaafa sirreessinu y kun kallattii maal sirrachuu danda'a 2x gama lammansaa irraa hir'isuudha. Kanaaf maal ta'a y greater than or equal to 14 minus 2x ta'a jechuudha. Haala kanaan walitti fiddanii haala kanaan barreeffachuu dandeessu. Y less than 7 plus 5x. Y greater than or equal to 14 minus 2x kan jettu kana taati. Kana booddee isa kanaan maal barbaadudha? Solution seetii barbaadudha jechuudha. Solution seetii barbaadanii steepii tokkoffaa irratti wal qixxeessitu, steepii lammaffaa irratti x interceptii, steepii sadaffaa irratti plot the line, steepii afuraffaa irratti shaded region isaa adda baastu jechuudha. Kanaafi baay'ee salphaadha. Ofii keessanii itti xumuraachuu jira. Itti fufee determine whether or not order pair 0,0 akkasumas 2,3 minus 8,2 and minus 4,6 are in the solution of the system. Maal nu kennee order pair nu kennee order pair sababii nu kenneef maal barbaadne nu jedhee solution seetii isaanii akka isaan ta'an siistemii kana keessaa akka isaan solution seetii ta'an barbaade nu jedhe. Kallattiidhaan tokko tokkoon bakka buufnee barbaaduu dandeenya. Kana gaafan jedhu gatii x isa nu kenname bakka buufnee asiis bakka buufnee lamman isaanii bakka isaan satisfaayiid ta'anitti yookiin lamman isaanii kan dhugoomsuu danda'u solution seetii keenya keessa jira jennee kaa'uu dandeenya. Garuu karaa salphaan tokko kitaaba keessan irratti akkaataan itti hojjetamee jiru maalidha? Teebilii kaafattu. Teebilii kana gaafa kaafattanii jalqaba akkuma isinii kennetti order peerii jettanii asitti barreeffattu. Order peeriidha. Inni kan biraan kanii x plus 3y greater than 3 kan satisfy godhu akkasumas minus x plus y less than or equal to 6 kan satisfy godhuu fi lamman isaanii immoo kan isaanii ittiin satisfy godhan kana kan satisfy godhu. Kana booddee order pairii kan nu kenne jalqaba irratti 0,0 itti fufee 2,3 itti fufee minus 8,2 itti fufee minus 4,6 dha kana nu kenne. Kana booddee haala kanaan erga kaafannee booddee teebilii keenya haala kanaan erga kaafannee booddee isa jalqabaa keessatti iddoo x kana 0 bakka buufna, iddoo y kanas 0 bakka buufna. 0 kun maal ta'a? 0 greater than 3 ta'a. 0 greater than 3 immoo dhugaa miti jechuudha. Kanaaf satisfy godheera kan jedhamuuf lakki jenna no jennee itti baafna. Sattaanu keessatti 0 0 gaafa bakka buufnu maal ta'a? 0 less than or equal to 6 ta'a. Kun immoo sirriidha. Yes jenna jechuudha. Lamman isaanii kun immoo maal ta'uu qabu? Yes ta'uu qabu ta'an. Yoo kunis yesii ta'e inni kunis yesii ta'e asiis yesii ta'a jechuudha. Kun garuu yesii miti no ta'a jechuudha. Sababiin as keessaa tokko no ta'e jechuudha. Akkasuma 2,3 as keessa gaafa buustanii meeqa argattu?
kudha tokko argattu jechuudha. kudha tokko greater than 3 dha. Kanaaf yes jenna. Itti fufnee inni kun immoo -2 plus 3 less than or equal to 6 dha. Kuni 1 less than or equal to 6 dha. Yes. Asti lamman isaanii yes ta'an sababii ta'eef yes ta'a jechuudha kun. Kana gaafa bakka buustanii meeqa argattu? 14 argattu. 14 greater than 3 dha. Kanaaf kunis yes dha. Itti fufee minus as keessatti immoo less than jedha. Kuni lakkoofsa kanaa olii dhufa. Lakkoofsa 18 argattu. Kanaaf hin ta'u jechuudha. Kun asitti noodha. Kun immoo asitti yes dha. Asitti immoo no ta'a jechuudha. Gaafa bakka buustanii kanaaf kun noodha. Kanaaf solution seetii keenya kan ta'u 2,3 qofa jechuudha. Kanaaf 2,3 is the only solution seetii jennee itti baasuu dandeenya jechuudha. Gaaffii baay'ee salphaadha. Itti fufnee kan wajjin ilaallu exercise 4.4 maal jedha? Solve the following system of inequality graphically jechaadha. Graphically solve godhinuun jedhee. Gaaffii ammaa keessatti gaaffii kamii isiniif hojjedheera? Gaaffii kana isiniif hojjedheera. Isin immoo itti fuftanii hin hojjettu jechuudha. Garuu asitti kan isin hojjechuu qabdanii maal gochuudha? Sirreessitanii barreessuu, waa'eedhaaf sirreessitanii barreessuudha jechuudha. Asittis waa'eedhaaf sirreessitanii barreessuu. Gaafa sirreessitanii barreessan maal ta'a? Waa'ee less than 8 minus 2x. Inni kun immoo waa'ee greater than or equal to 1 minus x. Kan isa kanaas akkasitti hunduma isaa akkasitti erga sirreessitanii solution seetii keessan barbaaduu jalqabdu jechuudha. Isa kanas immoo akkaataa amma gubbaatti wajjin hojjennetti bakka buustanii hojjettu jechuudha. Kanas kana lammansaa satisfy gochuu qaba. Kana gaafan jedhu amma fakkeenyaaf isa jalqabaa kana keessa buustanii inni jalqabaa kun dhugaa isinii dhufeera inni ta'e isa lammaffaa kana keessa buustaniis inni lammaffaa kunis dhugaa isinii dhufuu qaba jechuudha. Lamman isaanii yoo yes isinii dhufanii kuni solution seetii keessan ta'uu danda'a jechuudha. Kan isa kanaas haala ammaan gubbaatti hojjenneen example hojjenneerraa isarraa kaatanii sirriitti hojjechuu dandeessu jechuudha. Itti fufnee kan hojii ilaallu further on the system of inequality kan jedhudha jechuudha. Kan nuti hojii ilaalaa turre immoo maal ture? System of linear inequality ture. Asitti kan dabalatee furtheridha. Further gaafa jennu maal jechuudha? Baay'eedha jechuudha. Inni amma 2 yookiin 3 ture sistemii gaafa jennu. Inni kun immoo furtherii gaafa jedhu 3 ol gaafa isaan ta'an 4 5 gaafa isaan ta'anii further on the system of linear inequality jennee waamuu dandeenya jechuudha. Kanas fakkeenyaaf akkasitti y less than 2x plus 3 y greater than 4x plus 5 y greater than or equal to 0 x greater than or equal to 0. Warreen kun hundumti isaanii maalidha? Inequality afurtu keessatti argama. Inequality arfan kun sababii al tokko keessatti argamaniif yookiin al tokko sababii solvii ta'aa jiranii fi further on the system of linear inequality jennee waamuu dandeenya. Itti fufnee a point of intersection of two or more boundary line of a solution region is called a vertex or a corner point on the region. Maalun jechaa jira? Pointiin bakka boundary line tokko itti intersectii itti wal qaxxaamuree darbee maal jennee waamna? Vertexii jenna yookiin immoo corner point jennee waamna jechuudha. Kuni baay'ee wanta barbaachisaa ta'edha. Fakkeenyaaf haala kanaan jireenya ta'e isa kanaafi equation isa kanaafi laayinii isaa gaafa sararru haala kanaan dhufeenya ta'e equation isa kanaaf immoo gaafa sararru haala kanaan dhufeenya ta'e equation isa kanaaf immoo y greater than 0 gaafa jedhu haala kanaan kutee darbeenya ta'e isa kanaaf immoo haala kanaan kutee darbeenya ta'e bakka isaan itti wal tuqan iddoo kanaanii maal jenna? Corner point yookiin vertexii jennee waamna. Corner point yookiin vertexii jennee waamna. Vertexii yookiin bakka isaan itti wal tuqan kana immoo argachuudhaaf maal goona? Gatii waa'ee asirra jiran kanatu wal qixxeessina. Fakkeenyaaf laayinii isa kanaafi fakkeenyaaf kunis vertexii keenya kunis vertexii keenyadha. Amma iddoo kana argachuudhaaf kan iddoo kana pointii kana argachuudhaaf pointii isaanitti wal tuqanii laayinii isa asirra jiru kanaafi
laayinii asirra jiru gatii y isaanii wal qixxeeffame. Isa kanaaf yn less than 2x plus 3 jenna. Isa kanaan immoo y greater than or equal to 0 jenna. Kana jenna. Kana booddee kana wal qixxeessinee gatii x gaafa argannu fakkeenyaaf wal qixxeessu maal ta'a 2x plus 3 is equals to 0 dha waan ta'eef kun. Kana booddee x dhaaf gaafa solve goonu is equal to minus 3 over 2 x keenya meeqa nu dhufe minus 3 over 2 nu dhufe. Kana booddee gatii x arganne kana immoo finnee eessa keessa buufna as keessa buufnee arganna jechuudha. Kana booddee gatii y keenya y is equals to 2 times minus 3 over 2 plus 3 kuni 0 dhufe jechuudha. Pointii kun asirratti 0 dhufe. Gatii y keenya is equal to 0 dha. Gatiin x keenya ammoo kana. Kanaaf pointiin kun maal ta'a jechuudha? minus 3 over 2 0 nu ta'a jechuudha. Haala kanaan pointii kana argachuu dandeenya. Pointii kan isa kana. Kan isa kanaas wal qixxeessinee hunduma isaanii haala kanaan argachuu dandeenya jechuudha. Itti fufnee example kana wajjin ilaallu kitaaba keessan irra jira. Maal jedha? Solve the following system of inequality graphically solve godhinu jedhee. Kana stepically gaafa solve goonu stepin jalqaba equal sign itti jirudha. Hunduma isaanii 5x plus 4y less than 14 dha. Akkasuma x greater than 1 dha. Y greater than 2 dha. Kana gara maalitti jira? Gara y qofaatti hambisuutti jechuudha. Y keenya maal ta'a? Y less than or equal to 14 minus 5x. Akkasuma x greater than or equal to 1, y greater than or equal to 2. Kanas immoo gaafa ammas sirreessinu maal ta'a kuni? Asiin over 4 qabdi kuni. Y less than or equal to 10 minus 5 over 4 x. Inni kun immoo x greater than or equal to 1, y greater than or equal to 2 nu ta'a jechuudha. Ammas gaafa sirreessinu kana maal ta'a? Amma gaa steepii jalqabaate waan ta'eef steepiin jalqabaa keenya y is equals to 10 minus 5 over 4 x. Isa kanaaf immoo x is equals to 1 fi y is equal to 2 kan jedhu kana argina. Amma gaa steepii 2 irratti immoo maal barbaanna? X interceptii fi y interceptii. X interceptii kan isa kanaa maal ta'a? Kan isa jalqabaa duwwaa barbaanna maal ta'an immoo x interceptiin isaa maal ta'a? Iddoo kana 0 bakka buufna. Kanaaf solve goona. Asirraa gaafa solve goonu minus 5 over 4x is equals to minus 10. Kana booddee gama lamaan isaanii 4 over 5 minus dhaan asiinis minus 4 over 5. Kanarraa ka'uudhaani x keenya maal ta'a? Is equals to kun asii kanaan baddi. Kun gaafa kanaan badu meeqa ta'a kuni? 8 nu ta'a jechuudha. 8 arganna. Kanaaf 8,0 itti fufnee y interceptii keenya gaafa barbaannu y interceptiin keenya immoo 0,10 arganna jechuudha. Kan warra kaanii x keenya is equals to 1 dha. Itti fufee y keenya is equals to 1 dha. Kan nuti itti fufnee goonu maal gochuudha? Plot the line. Laayinii nuti plootii goonuuf isa jalqabaatiif solid laayinii, isa lammaffaatiif solidii, isa sadaffaatiifis solididha. Steepii afuraffaa maal gochuudha? Gara kamiin dibna kan jirudha. Isa jalqabaatiif lower side dibnaa sababiin isaa leezzaanii sababii jedhuuf isa taansinee upperii isaa dibnaa akkasumas isa taansinee immoo kan nuti dibnu white fi upper side isaa dibna jechuudha. Kanaaf kan immoo graphically gaafa mul'isnu kun y axis dha, kun x axis dha. Kana booddee x interceptii keenya 8,0 x interceptiin keenya iddoon kun 8,0 inni ta'e itti fufee 0,10 iddoon kun 10 dha inni ta'e laayiniin keenya kan isaan ittiin wal qabatan hundumti isaanii maalidha jennee solid line dha jenne. Haala kanaan kan nuti dibnu immoo lower side dha jennee lower side kana haala kanaan dibnaaf jechuudha. Haala kanaan dibnaaf. Itti fufnee kan isa kamiiti kan nuti draw goonuu fi kan isa kana x is equal to 1. X is equal to 1. X keenya iddoo kanatti 1 dha inni ta'e y keenya jijjiiramaa warra kaan jijjiiraman jechuudha.
haala kanaan jechuudha. Itti dhufee kan isa kamiiti y is equal to 2 dha kuni y is equal to 2 dha. Tuun keenya iddoo kana innatee iddoon kun 2 dha innatee y is equal to 2 jechuun kana keessa darba jechuudha. Haala kana giraafiin keenya kana kana. Kan nuti dibnuuf immoo gara kamidha? Upper side isaati. Upper side isaa. Kana booddee bakka isaan sadan isaaniitti wal tuqanitti bakka sadan isaaniitti wal tuqanitti laayinii kana gaafa sirriitti kaastanii sadan isaanii bakka tokkotti wal tuqu jechuudha. Bakka sadan isaaniitti wal tuqanii bifa kana kan qabaattudha. Rectangle shape kan qabaattudha jechuudha. Rectangle shape kan qabaattudha. Kanaaf sadan isaanii bakka kanatti sababii wal tuqanii fi iddoon kun feasible region keenya yookiin solution set keenya nuu taati jechuudha. Haala kanaan kaasuu dandeessu jechuudha. Itti fufnee in mathematically practical solution involving system of inequality, the variable x and y often represent a quantity that cannot have negative value. Al tokko gatiin x keenyaatii fi gatiin y keenya maal ta'uu danda'u? Systemii kanii system of inequality keenya represent nu gochuu danda'u. As keessatti immoo quantity gatiin isaanii negatiiviin ta'uu dandeenye al tokko represent nu gochuu danda'u jechuudha. Fakkeenyaaf number of unit produced akkasumas number of article purchased akkasumas number of an hour warreen kana sababii nu mul'isuu danda'anii fi yeroo hundumaa greater than 0 yookiin equal to 0 dha jechuudha. Gatii y keenyaatii fi gatiin x keenya yeroo hundumaa 0 dha yookiin immoo 0 ta'uu danda'u. Kanaa gadi ta'uu danda'a yookiin negative value ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf solution region isaanii yeroo hundumaa first quadrant keessatti kan nuti kaasnudha jechuudha. First quadrant yookiin quadrant first duwwaa kan duwwaa keessatti solution isaa kan nuti kaasnuu fi ta'a jechuudha. Itti fufnee sababii nuti amma kana kaasee turee fi maaliif bifa problemiitiin isinii kenna yookiin bifa gaaffiitiin isinii kenneetu solvii godhe isinii jedha sababii ta'eef jechuudha. Itti fufnee gaaffii kana wajjin ilaallu. Picture to purchase supplies of an answer sheet pencil for a standardized test to be given to be junior at her high school. Maalum jechaadha. Fichooni maal gurgurtii yookiin maal bitti? Answer sheetii akkasumas peensilii bituu barbaadde. Kanas immoo mana barumsaa isheetiif bitti. Gatii peensilii gatii answer sheetii keenya x dhaan bakka buufannu gatii yookiin value answer sheetii keenya x dhaan bakka buufannu value peensilii keenya immoo y dhaan bakka buufannu. Y maaltu agarsiisa? Peensilii akkasuma x maaltu agarsiisa? Answer sheetii dha jechuudha. Kan arga jennee booddee the number of answer sheet needed is at least 40 more than the number of pencil. Gatiin baay'inni answer sheetii kanii peensilii dachaa 40 caaluu qaba yookiin 40 caaluu qaba. Kana jechuun answer sheetiin keenya x dhaan bakka buufnee peensilii keenya immoo y dhaan bakka buufne. Kana jechuun x keenya greater than or equal to y plus 14 ta'uu qaba jechuudha. Gaafa mathematical formulaatiin barreessinu. The pencil cost bir 2 and the answer sheet bir 1. Feature budget for this supply allows for maximum cost of bir 400. Maalum jechaa jira. Peennaan tokko kan inni ittiin yookiin peensiliin tokko kan gatiin isaa meeqadha? Birrii 2dha. Akkasumas answer sheetiin tokko immoo birrii 1dha. Fichoon immoo kan isheen birrii kana itti baasuu dandeessu birrii amma isheen kana bituudhaaf itti baasuu dandeessu birrii 400 qofadha. Kanaaf jalqaba irratti maal nu gaafate? Write a system of inequality to model this situation. Inequality modelii kanaaf barreessina jedha. Amma egaa maal barreessina? Gatii x keenya gatii answer sheetii keenya godhanneerra, gatii y keenya gatii peennaa keenya. Kanaafi peensiliin tokko birrii meeqa jennee? Birrii 2 jenne. Kanaaf 2y jenna. Y kuni peensiliidha. Kun immoo birrii isaati jechuudha. Pilaas jennee gatiin x keenya answer sheetiidha. Answer sheetiin immoo birriin isaa birrii 1 jenne. Kanaaf 1x jenne. Birriin kun lamman isaa immoo walitti daamee birrii 400 caaluu hin qabu. Sababiin isaa maaksimaamii kan isheen baasuu dandeessu birrii 400 waan ta'eef.
Kanaaf less than or equal to 400 jenna jechuudha. Kun deebii kan A ta'a. N keenya 2y plus 1x less than or equal to 400 kan jedhu kana ta'a jechuudha. Itti fufee maal gaafate? Graph the system. Systemichaaf giraafii kaasii akkasumas kaanfichoo purchase waan sirratti immoo kana sirreessee isiniif barreessu. Gara kanatti isiniif barreessu. Inni jalqabaa maal ta'a? X greater than or equal to y plus 14 kan jedhu kuni equation tokko akkasumas 2y plus x less than or equal to 400 kan jedhu tokko akkasuma x greater than or equal to 0 y greater than or equal to 0 kan jedhus keessatti argama jechuudha. Sababiin isaa gatii y keenyaatii fi gatiin x keenyaa yeroo hundumaayyuu positive sababii ta'eef jennee turre jechuudha. Amma purchase gaafa wanta tokko binnu yeroo hundumaa gatiin isaa positive sababii ta'eef jechuudha. Haala kanaan kenna. Kuni aansarii kan maal keenyaati? Kani A keenyaati. Giraafikaalii isaa solvii godhaa jedhee giraafikaalii isaa immoo akkaataatti solvii gootan isteeppii baay'ee keessa wajjin ilaalaa turre jechuudha. Isa ofii keessanii kan hojjetan ta'a jechuudha. Sirriitti garuu kaanfichoo purchase 100 answer sheet and 150 pencil nu jedhu. Equationii kanatti yoo fayyadamtanii bakka buustanii sirrii isinii dhufuu danda'a yookiin bituu dandeessi jechuudha. Garuu asirratti maal nu jedhe? At least 40 more than number of pencil nu jedhe. Yoo xiqqaate gatiin answer sheet keenyaa 40 olii gatii number of pencil keenyaa caaluu qaban jechaa jira. Kanaaf kuni bituu dandeessu kan jedhudha. Kaanfichoo purchase 150 answer sheet and 100 pencil nu jechaa jira. Kana keessa gaafa buustanii bituu dandeessi kun nu dhufa jechuudha. Solutionii nu kenna. Kanaaf kun hin ta'u jechuudha. Kanaaf giraafikaalii isaa immoo ofii keessanii kan isinii solvii gootan jechuudha. Steeppii isinitti agarsiisaa ture. Maal jedha kuni? Gaaffiin kun graph the solution set of the system nu jedha. Siistemii armaan gadii kanaa fi giraafii kaasee nu jedhee steeppii isaa isinii kaa'ee giraafii isaa ofii keessanii kaasan jechuudha. Haala kanaan steeppii lammaffaa, sadaffaa fi afuraffaadha. Tokkoon tokkoon isaaniitiif maal barbaaddu? Jalqaba irratti tokkoon tokkoon isaaniitiif isa kanaaf equally gootu is equals to minus 2x plus 22 akkasuma y is equals to minus x plus 13 akkasuma isa kanaaf immoo y is equals to minus 2 over 5 x plus 3 isa kanaaf y is equal to 0 x is equal to 0 y is equal to 0 kan jedhu kana erga akkasitti sirreeffatanii steeppii lammaffaa irratti x intersectiif y intersectii sadaffaa irratti below the line afuraffaa irratti immoo bakka isheetii gootan adda baafattu jechuudha. Haala kanaan kaastu. Garuu giraafiin isaa kana dhufa gaafa hojjetan jechuudha. Giraafiin isaa kan isa kanaa fakkeenyaaf kan isa jalqaba isa kanaaf kana dhufa. Kan isa kanaa isa kanadha. Akkasuma kan isa kanaa immoo isa sadaffaa irra jirudha. Warreen kaan immoo kanuma warreen jiranidha jechuudha. Kuni kanuma keessatti argama. Kana booddee erga akkasitiin kaafattanii booddee kan isin beekuu qabdan ammas kanaan duras kan isinitti himee ture intersection pointii kana. Isee kanaan vertexii jennee waamna jedhee isinitti himeera. Kun vertexii jedhamti. Asii kun vertexii keenya. Akkasuma asii kun vertexii keenya. Warreen kan akkamittiin argannaadha. Akkuma isinii kaasee ture maal goona? Bakka isaanitti wal tuqan kana value isaanii wal qixxeessina. Fakkeenyaaf pointii 5.8 kan argachuudhaaf maal goona? Asii laayinii kan isa kanaatii fi laayinii kan isa kanaa wal qixxeessina jechuudha. Minus x plus 13 is equals to minus 2 over 5x plus 10 kan jettu kana wal qixxeessina. Kana booddee gama lammansaa 5 dhaan yoo baay'ifne minus 5x plus kun 5 dhaan gaafa baay'atu meeqa ta'a? 13 times 5 is equals to 65 arganna. Plus 65 is equals to minus 2x plus 10. Asirraa kun asii 10dha. 5x kana qofaatti bifachuun maal goona? 5x yookiin immoo kan akkas dabarsinee kan immoo achi dabarsina. Kanaaf maal ta'a kuni
minus 5x plus 2x is equals to 10 minus 65. Asirraa minus 3x is equals to 55. Kana booddee x dhaaf solvii gootanii y dhaafis solvii gootu jechuudha. Asirraa gatii argattan akkuma silasnii kaasee ture bakka buustanii argattu jechuudha. Barnooti keenya irraa kana fakkaata ture waan wajjin turtaniif baay'ee galatoomaa. Paartii sadaffaadhaan amma walitti deebinutti nagaan turaa isiniin jenna. Akkuma kanaan dursanii kaasaa ture chaanaalii keenya kanaaf haadhaa taataniinan sabiskiraayibii gochuutiin maatii chaanaalii keenyaa taasisanii jedha. Thank you.